Isin nyaannee isin agarree isin hin jenna. Isinitti isin galee takkanaati. Adawwii tee haadha rawu. Adawwii tana cilee bishaan buute. Adawwii Faaxumaatiif adawwii Muhammad cilee bishaan buute. Isinitti himeetiin jira. Hanqaan isaan lameen wali kannu mana kiyyatti illee hin deebi'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi jaalatamtoota Faaxumaatu iftuutu jirra jirtu isinin jechaa nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin. Namni dirree ba'ee waan balleessin yoomiyyuu nama dhokatu namni waa balleesse akka nuti kalee nama cafayne sanitti hunxuxa taa'ee kophaa ta'a malee namni dirree ba'ee waa balleesse haqa fi falmate akka keenyaa kanatti taa'ee buna danfifachuun har'uma guyyaan keenya buna danfifachuun shittoo kamtuu qaaliin bitachuun keeka kamtuu bareedaan dalagachuun bishaan kamtuu itti bareedaatiin qama'uu yemen keessatti jimaan kamtuu itti qaaliitiin qama'uudhaan Akka ajaa'ibaatti warreen biyya namaa keessa jirtan jimaan maallaqa inni bitamu ni beektanii arra jimaa itti ajaa'iba abu mismaar janiin yoo beektan jimaa qabtama jimaa akkasii bitannee naame faatuma arraan tana yaa fattaaq jechuu yaanaan isiniin jee maa irra jechuu deemtan yoo jechuun keessan maa irratti jechuu deemtanii jechuun keessan oolamu viidiyoo faaxumaatis agartanii turtanii Abiyyi Ahmad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ashama harka fuunechaa ilmaan Oromoo marti bakka jirtanitti salaamanni keenya barrisee isin biraa gahuun jenna. Alhamdulillah rabbil alamin gammachuun teenya irra ta'a addaati maashaallah. Maaliif jarri akkanatti irraan shaafataa jee dhufa jechuun keessanillee ni oolamu. Waan nu gammachiisus quba qabdanii ni hubattaniis kolkolee egaa meeshaa namaa jala deemtu eeda akka irra bobbaa'ee irra bobbaanee bullee gammachuu saniif eega eeda hogguu dhufne rafne eega halgadda egguu dhufne rafne arra kaane. Wanni hundi manaa nu dhufe wanti hundi bilbilaan kabajaan manatti. Ammaasis takka taniin jiru maali egaa teknooloojiin tun babal'achuun haa jiraattu gaafii namaa malee barbaacha namaa malee akkanuma qaxxixaadhaan akkanumatti shari'aa Teknooloojiinichitti shari'aan teknooloojiinichitti waan takka gisee akkana goote waan takka gisee akkasi goote akkana jette laal. Sammuun goone. Sammuun osuma sammuun san taate sanumaanuu haa jiraattu dhayne egaa waan irra bobbaanes argitanii alhamdulillah rabbil alamin garaan kiyye hedduu takka na qabbanaa'e alhamdulillah rabbil alamin iftuun gaa gammachuu isin dhageeme ni ibsatti. Ani gammachuu keessa irraan tana egaa kunoo daawwattoota akkuma argitanii keekaa, buna, shaafataa waa hunda isinii dhiyeesseetiin jira. Maaliif nu wajjiniin akka gammaddanii bohaartanii ammoo Namni sararatu jiru geelee shidime bunuma shidi jedha. Waanuma sirriitiin dalagee osoo iftuun sayyidii Urgaay naas hin jee us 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 addunyaa kan rabbi si haa urgeessu. Hoo. Uy. Si ganye. Haay. Tan beeta. Koyinuma jennaa tashittoon. Maashaallah. Taqaalii feetan modarraa beeta. Taqarrata waan rakishaan fadha waan qaalii malee. Akkas egaa maal egaa iftuun hedduu takkaarra gammachuu keessa wallaaltee jirti maaliif sayyuuti asumaanuu du'aayii naa godhaafi mana keetitti ijoollee bira rabbi si haa galchu jaa du'aayii godhaafi manni kanuma iftuuti ardaallee akkanatti ilaali isii kukkuteetiin faffacaasuu ta'a. Maal isiin mana Abrahaamitti hin galeettii miti. Haadho inuu chaanala Abrahaam irratti ol baateeti maa nama meeqaan ablee na qabattee ay tanuma akkasii waywaattee fi silaa hayaata keetiin si dammara maaliif dhiiga namaati jeetiin si qusadhe akka ati gartee haala kanaan if sodaattee dhaabbattu karaa nagayaatiin. Yommuu haala kanaan inni irra bobbaakaa jettu taate lubbuu teen dabin geelee. Sitti himeen gurratti jaloo. Waadaa naa gali ibroo kiyya nan dhiisin ibroo kiyya akkamitti akkasitti tolchanii wal yaaman tolchanii barbareechanii ati dhufteemi Ibroo ati itti dhufteemi ibroo ati dhufteemi rabbiiti nani dhiifta yoo ati na dhiifte maal isinirraa daleene moo isinirraa hin daleene sii galee laakiin alhamdulillah rabbil aalamiin rabbiif galannii haa ga'u ka mana kee nu geesse ka Ibraahim mana san hin jirre si jala daleene akkasi goone gartee jirta. Yooniin an faaxumaa fi iftuun yoo dhiisee taa'u yoo nan faaxuma sirraan daleene laal bakki nuti jirru nuti dhaggeeffadhu sa'a 24 mana keessa jirra deemaan jiru nuti tamaam onnee yoo qabaatte sii dhala siin jani abdummaa akka keenyaatti abdii ofirraa yoo qabaatte nama abdii unkuramee ta'a abdii yoo ofirraa qabaatte akka keenyaa kanatti gartee. Onnee dhaban sombaa dutaa jette Oromoon. Onnee yoo dhabdee sombaas duta. Siin nadhoo siin jani bakki nuti itti arkamnu mana Faaxumaati. Sa'aatii 24 wulaallee hin cufannu banaa gizee rafnulle nuti wulaa banaa rafna. Siin dhala siin jani akka nuti si dhufne sanitti guyyaa ati mana Faaxumaa kana wulaa dhoyte akkatti ol seente ati ardaallee miti ardii tana hundaanin si yaamaa'u. Anis ra'ee jiree maqaa. Sii dhalaa siin janii sii galee akkasi kottu bus wallaalla sii galee. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya gana waa hedduutu itu hafee jira waan hedduu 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 waan ajaa'ibaa ta tottola tamaam ta nutillee itti daara baanee itti daawwattoota keenyaafillee irraa isin bashannansiifnu waa heddiitu jira jechuun itti qabannee isin gabbaa jirru. Ibrahim waa jaalatee intala isa yeroo kunne qabeenyuma intalaan laale diyaabsoora seeollee nu diyaabsooraa Yemen keessaati. Viidiyoo takka viidiyoo. Diyaasbooraan nama akka isiisani. Diyaasbooraan nama akka isiisani. Waan isin Ibrahimiin shawwaddee fi sammuu isin Ibrahimiin Kiyyaa nyaatte. maallaqaa hin qabnee harkitanii jirtaniiti. Eewa. Nooliyuu isaan lachuutu nooliyuu hin qabanii eega ganama miilaan lafa yaa'an jedhan. Maaliif isiin amma maallaqa viidiyoo irratti hin agarree uummanni fiifuu maallaqa meeqa qabdan tal maallaqa natti fidi jeen hin agarree maaliif dhalaa maallaqa qabduu hordofa gurbaan. Daawwattoonni ni beeka Ibrahim gaafattoo asii Hamdiyaa Aadaniitti jala badii Aadanii dhaqeefis maallaqa achi Hamdiyaa jala gale malee jaala Hamdiyaa isinitti hin fakkaatin. Xayyib dhiirti ammaan tanaa ta maallaqa lakkooytu jaalala lakkaa'u jirti moo qabeenya saniif isii yadeemu jira dhalaan ammaan tanaa maal yaaddi dhalaan dalagattee Haadha abbaan osoo agabuu biraa biyya jiranu osoo obboleeyyan agabuu biraa jiranu feetu ilmoo qabdi laata biyyatti ilmoo isan agabuu jirtu isiin asitti dhiira nafa itti fakkeenya isin haa ta'u gochina irratti hojjechaa jiru kun amma durallee namni dhalaan biyya tana keessa dalagattanii dhiira nafaqaa jirtan isinii galee jaartii osoo qabuu isin ammoo jaalattan gurbaa kana osoo hin beeyne keessa isaa maanaa isaa ka ilmaan meeqa qabu osoo hin beeyne ammaas inni sanuu na jaalata moo na maaliif na jaalataa dhiiroo dalagaatii tanaaf na jaalate an maallaqa qabu kanaaf na jaalate maallaqa kana itti fiduuf na jaalate moo anuma dhugaan jaalate jettanii osoo addaan hin mirkaneeffanne kaatanii isiniis akkanumatti oowwituu jaalatti seentanii sammuun teessan qafoodha. Ijoolleen biyya arabaa tana keessa jirtu shamarran keenya dhugaa rabbii dubbachuudhaaf harka dhibbarraa harki 90 ummata dhiirsi nyaachaa jirtu. Isinitti hima dhalaan Oromoo warreen biyya arabaa keessa jirtan. Tamaam isiniifuu saniifuu waan akkanaa kanarraa if eegaa. Amma Ibraahim dubbii tana akkaan dubbadhu ani Ibraahimiin na godhe. Viidiyoo inni nu booda dhaqee tamaam intala walleenuu nuti mana keessa cal goonee bilbila hunda farmannee biraa cufnee biraa deemne. Nuti calillee Ijibbaatee kooli akkuma isiin raftu xiqqoo akkanatti ilaalu bahaa Akkuma nuti dhiifnee deemee dhaqee irraa hiike viidiyoo isaanii gizee arke. Gizee dhaqee viidiyoo isaanii ragaa jala gassee naa laala. Akkam jeen intalaan namni maallaqa qabu nama biraa dhorkaa jeen maallaqa as kanne kaayii jeen. Anaa fi ibsuu maallaqa qabna. Nu harkuu hin dandeenye. Maallaqa as kannii jeen dhalaa jaalatu ta nuti cafaynee deemnu intala lubbu jirtu akkan duune akkan jiraanne goonee deemne gubbaa ta'ee maallaqa gaafata. Hanqina Ibraahimis isiniifin hima jaalala isiitii miti maallaqaaf intala san jala deemu jira qabxii asin naa qabaatan waan biyaa tadhiyoo sanii daawwattoota isinii galee anaati anaa beekaa Ibraahim waa inni ta'e isinii galee dhiiruma hundaa'uu dubartiin Oromoo hin shawwadamina isinii galee ardaallee yoo jaalattees arrarraa harkas sii kanneetin jira haa si fuudhu homaa rakkina hin qabu yoo si fuudhes Amma suuraa kan itti beektaa? Torban irraa guyyaa takkaan dhufa. Dalagaa bultii dalaydee maallaqa fidii dhaggeeffadha. Guyyaa isii fuudhee dalagaa bultii Abrahaimuu hafee akkas barbaada. Akka inni fadhu akkasi dalagaa bultii naa direessise maallaqa isii inni taa'ee nyaatee an mana kiyya keessa taa'ee isiin kamisa torban irraa yeroo takka dhufte haala wasaalan bareeda. Ardaalee tiyya dugda bal'aa si qaba akkasitti jechuun waan takka rakkoon qabu. Takkanaati immoo San booda gizee haala taftiisha mana sii keessa kee baaltoo kaadhu haakamaan si geessaa jee haala taftiisha irratti deebi'anii waan takka takka ni jiraani nuti bas waan karaa irra garre fuunee deemne jechuudha. Waan karaa irra garre ka fuunee deemne saniis nuti Sanillee murteessine. Sanillee wanni fuuneef Abrahaim maallaqumaaf jala deema. Maallaquma kanaanuu if wallaalchiftee gurbaa iftuu wallaalchiftee ilmaan wallaalchiftee ilmaanuu iftuus dhoorkeetii ilmaanis isaa harkaa qaba. Ijooluma sanuu namni quba qabu hin jiru jechuudha. Nuti lafa fagoo isiin jirtu dadhabbiidhaa fi dhufnee sadarkaa san hirriibaan dabarsine malee. Sodaa ilma namaa hin qabnu. Viidiyoo san hoggaas waan fuune ol qabne taakka. Hoggaa dhumnes dadhabbiidhaan ni rafne 2 malee viidiyoo isiniif marra. Ammallee wanni isii nuti marsaniif. Nuti akka isaaniif sodaannee goda namaan lakkooynu bakka cufa yaanu jechuudha. Eewa sodaannee. Manni keenyas banaa taa'u jira. Eewa sodaa miti daawwattoota kun ta'e wanni nuti marsaniif hundallee harka isaan nu harka jira jechuudha. Ammoo nuti namnummaa fi beeyneeti onnee qabaanneeti ichi dheeynee isiis cafeynee isiirraa fuune akkasuma dhuftee waan san dheyneefinne Mee jaltii bunaa dhuga. onnee yoo qabaate Daawwattoota kottaa buna dhugaadha. Hopeful. Takkallee nuti haa taatu yaa. Ah. Maal waada naa galii waada naa galii ibroo ittiinii miti. Anaaf iftuu walii waannee jirra akkana akka Isiise. shunkurtaa si kukkutuu teenya. Eewwa. Eeywa ati duraanii sii dhaameetiin jira intala ablee edaa rabbi si baase ani akkanattiin ablee sanii si kukkutuu ta'a tamaam gurra si calawu ta siifin itti deebi'a. Ati teetiifuu Faaxuma jaarsa namaa jaaratu jirtaa keetu murteessite. Dubbiin tun sirriitti natti gad dhagageemte beekte. Jaarsa namaa akkaan jaarsi namaa dhiira namaa jalaan deddeemu jira amma ammayyoo na jaalates ulaagaa guuteeti kabajaan obboleessi kiyya dhufee iftuu bira dhufee kabajaadhaan intala teessan naa kannaa jeeni kadhatu jira tamaam. Ani jala deemutti hin jiru ati Abrahaam ammoo hulaa isaa dhadhooytee mana iftuutti dhufte. Ta sadaffaa tanii si deebi'u jaartii Mahammad ta haddaa guutummaan keessanuu eega jaarsa namaatii dhaabbadhuu jalaa Faaxumaa teetifuu heerumuuf deemtaa jettanii miti jaartii isaa na bira fidiiti jaartiin inni biyya fuudhe biyya fuudhe ta biyyaa biyya Aboo qabdi jaarsa ilmaan qabu hunda Ibraahimii fantaa si tumeera. Faxum yeroo muraasa keessatti khuxubaa isii Maamad Faaxumiin galachuu Faaxum Mahaammadiin galachuu akkasittiin qabbanaa'anillee san boodaan Ibraahimii deebi'uutti deebi'e. Yoo Faaxum Mahaammad hin heerumne Mahaammad Faaxuma manatti hin galfanne anillee numa hin galu. Aywa bar isiitu ardaallee jedhi beekta jaarsa namaatii isiin ifiifuu jaarsa nama jala deemu jirtete jaartii isaa fidimee asii na bira ni jirti asii jaartiin biyya fuudhe biyya qabdi khalaas ka wayiin kaade Shari'aan dhiiraaf ngana fakkattiifiin siin jee ammoo akka keetitti dhufee haadha ilmootiin ati gabbayi anaa ol seenaan jenneen jaartii Maammad biyyatti ka fuudhe yeroo dheeraa maasis jirtu mirga qaba anis mirgaan qaba jaalachuuf mirgaan qaba tuni gurra si jalawu jaartii isaa agarraan ammoo as dhaabiiti daawwattoonni yeroo san komentii jala naa kaa'u jaartii isaa taate agarte sanii fi tan waliin arkitee Maammadii fi isii waliin arkitee ani mana dhadhaqee hulaatti dhadha'e. Ammoo tan jaartii jaarsa maarree diriri jettee odeessite mustaqiimaadha. Mustaqiimaa jala dhaqaatii mustaqiimaaf daawwattoonni nuu ni beeka mustaqiimaa deebisa deebistaniif jiraadhaa isin daawwattoota. Intalati bakka cufanuma buutaayii mustaqiimaan jettanii jirtan. Akka xiitichaa akka bishaan gaafa furmaateen leencaatii gaafa cafayxee if jalaa seen biftanii yaadattaa jedhanii komantii jalatti isinuu deebistanii jirtanii. Furmaateen ni cafayxeemi nuti mustaqiimaa fi ardaallee Ibraahim akkaan keeka kana ciratti hin laal. Keekni kanarra gammachuu intala kalee cafaynee godhame laal. Laal. Ah, waa garaa nu qabbanaa'e. Ardaallee teenya laal gurra si jala muramte dubbiin tee akka kee kana sii fi mustaqiima Abraahim Abraahimis akkasitti yoo mana dhufee si cafee Faatuma jechaa dhufte ani obboleessa irra guddaa xiyyeetii si qusachuu jira. Qusachaa wallaalaan ammoo akka bara bal'aa wal baana iftuu irratti niin du'a Abraahim iftuu irratti ani obboleessaa fi jinniin beeku kanaan muradheetiin jira siin cafaquu ta'a. Intala saniin Nuti deddeebiin dhaggeeffadha akka kee kana irratti isin murra keeka kanaa murreellee sana kanatti isin dibna. Isin nyaannee isin agarree isin hin jenna. Isinitti isin galee takkanaati. Adawwii tee haadha roo. Adawwii tana cilee bishaan buute. Adawwii Faaxumaa fi Adawwii Maamma cilee bishaan buute. Isinitti himeetiin jira. Hanqaan Isaan lameen wali kannu mana kiyyatti illee hin deebi'u. Isin himeetiin jira. Amma takka takkaan tatanaa cafeynee keekaa irra kana nyaanne kan tala cafaqu boru tortaa guddaa nyaannu. Turtaa doora sadii. Maal doora sadii tokko doora jaatiin isinii deema. Mustaqiima. Asiifiin godha. Guututti. Magaalaa dhaqee takka nan bisumaasis. Iftuun mootummaadhaa bara. Eewa. Dr. Abiy Ahmed. Yaadaaf miti gurra si jalawu qaruuraan edda mataan si bashaqsuu keessa naaflee gartee miti. Silaa edda gurraacha Afrikaa si kaase malee ableessan inni sirraa dalagu. Gurraacha Afrikaa. Arragaa mee inni jechuun keessa oolamu dhalaan ni beektanii hoggaa kophaa isiitii fi hogguu dhiirti bira jirtus wal adda arra kobuu waan nu feesise jechuu gurraacha Afrikaa boru dhiyeeffannee isinii deebina. Asumaanuu gurraacha Afrikaa dabalatee gocha kana akka hojjennu kan nu goosise, kan nu boonse, kan itti nu qajeelche obboleessa keenya Birraa Oro Muktaaree Weewwee akka itti beektan akkasi boonaa sabboonaa namaa isa kan nu erge Ibraahimitti jala jiraa miti jala jira. Ibraahim waan Birraan Ibraahim Birraa godhe Birraan hin daganne. Birraan obboleessa kiyya tahuu Ibraahim hin dagatin. Gabaabduu dubbii hanqa jireenya isaa Birraa keessaan tolfatu bultiin Ibraahim numan toltu daawwatoota bakkaan an isin Akkasii dubbiin Birraa tana itti Birraa barreessu hedduu hin takka beektanii. galatoomii. Aywa. Eewa. Asumaanuu galatoomii yaadaa fi muraanni keenya guutamee. Gammadi yaa gammadi edillee Gammachuu gammadi. akkanaa kana jira nuti asii gaa Birraa keenya waan kalee fuune sanillee Viidiyoodhaan akka ajaa'ibaatti Fuunee fuunee jira Eewwa, daaba nuti hin isii kaanne. waan takka nan bisne. Eewwa, nuti hin kaanne jechuun obboleessa kiyya Birraa keenya wanni fuune san nuuf isiifis wal qixa boonsu atillee richi booni nuuf jiraadhu sin jenna atilleen gaa hojiin kee hedduu takkachitti na boonse jabaadhu maashaallah. Galatoomii hedduu si galatoomannaa. Waa hunda sii gad erginaasi wal quba qabaannaa. Wal quba qabaannaa inshaallah bismillah. Nu faana turaa gammachuu keenya kana fakkaata buna immoo kottaan wajji dhugaa as keessaan as ba'a isiniin jenna hanqa buna dhuynu turtii gaarii ma'asalaama.